Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii? Kan nyaatan dhadhaadhaa, bagnagaa taatanii, bagnagaa jiraattanii. Jabaa ofii abbama jabeeffata jedhan. Sa'idoo kenna ilma Arsii ittiin boonullee hin danda'ama. Sa'idoon kenna, wallahi ilma Arbaa Googoo, ilma kenna, sanyii kenna, hundee kenna, lafee kenna. Inni nan beekuyyuu, inni nan beekuyyuu, naayyuu hin beeku, dhalaatu kiyyaayyuu nan beeku. Garuu osoo na beekee bareeda. Maaliif jennaan, inni dhalataa Arbooyyeeti, ani dhalattu Abbaa Jamaati. Mee karaa kenna fi ka isaanii jidduu lukaanuu dhaqanii walitti dhufuu danda'an, nan beeku ka. Ayi, walaa qalbii mamalettu. Kalas, amma murtii dhugaa isa dhumaa murteessite. Duraayyuu osoo durbi biyya keetii jirtu, mee amma ijoollee Arbooyyee babbareedduu, qaxalee, ijoollee biyya keessanii qaqal'oo, wallaahi dollookotu jira. Duraayyuu maaltu isaan dhiisiti warra soddaa fuudhisiin jedhe? Takka gaafiidha. Lammata immoo warra soddaatiin as garagaltee, aayyullee intaluma Shawaati, sanuma qixxeen, sanuma qixxuma warra soddaati sunillee maayyuu barakiinallee jecha. Maaltu duraayyuu ala ala si oofe? Maaltu ala ala si laalchise? Ati as garagaltee ijoollee biyya keetitti dhalatte, ijoollee biyya keetii maatii kee keessaa maan fuudhin? Ijoollee Arsii ta adaba beeytu, ta akhlaaqa beeytu, ta marqasii marquu beeytu, ka waa hunda beeytu maan fuudhin? An fakkeenya fi akkuma Caaltuu Muktaar bute sanitti intala biyya ofii atillee maa dhayxee hin butin? Kana waan hundaafuu murtii bareedaa murteessitee, baga dhiisse. Dhugaa dubartii jala hin deemin, hin fiigin. Kalas, isaan si jala haa fiiganii, yeroo ofiitti isaan hunduu si jala fiiganii. Kana bareeda, karoora bareedaa qabatte. Inni biraa immoo jechaadha, istuudiyoon kee wallaahi qalbii malee haqiiqatan, maashaallah, tabaarakallaa, baay'ee bareeda. Nama cimaadha, nama hojii ofii itti xiyyeeffatee gadi qabee hojjetu. Namni tokko waan tokko hojii kiyya yoo jedhe, hojii sanirratti yoo gadi qabee sirritti hojjete, galma ni gahaa. Barumsa hedduu sirraa fudhanne. Obboleessa keenna, jabaadhu, nuuf jiraadhu, si jaalannaa, si kabajnaa, yaa abbaa jammuu keenna. Istuudiyoon kee immoo baay'ee bareeda. Yeroo baay'ee, maashaallah, tabaarakallaa, kaameeraan keellee bareeda. Garuu kaameeraa akkanatti YouTuber gurguddaa waan hin taaneef, kaameeraa kana binnee, kana binnee, kana binnee, gurguddaa akkana goonee bareechifne maafi maafi? Inshaallah gara fuula duraatitti godhuun ni danda'ama. Edit illee sirriitti hin dandeenyu. Kaammati koompitara irratti edit gootee, asirratti edit gootee, nu hin baranne. Gara biyya gallee ganaa suuta jennee deemnee barannee akkanatti nullee hin hordofnaa, hin hojjannaa. Jabaadhu, nuuf jiraadhu siin jedha. Garuu osoo barsiistee, fakkeenya fi maal jedhan sila badaati, maal jedhan si jalaa bade, wanti suni ka irratti barsiisan sun amma irratti qaraa'isan, akkas irratti barsiisan, Abdul Abdinuyyuu irratti barsiisaa ture. Isa san irratti maa nuun barsiisne? Maqaan isaa afaan inni jalaa bade. Osoo edit nu barsiistee, diraamaa qofa osoo hin ta'in, osoo fakkeenya fi template akkatti hojjetan nu barsiistee, maal sii qabaa? Maal sii qabaa? Kana kana nu barsiisi. Kan kanarraa hafe immoo wallaahi maashaallah, tabaarakallaa siin jenne. Rabbiin fayyaa si haa kennu, Rabbiin umrii si haa dheeressu. Duraanirraa si hordofaa turre, osoo YouTubeiin baratin iyyuu isa hordofaa turre. Nama cimaadha, nama dalaguudha, nama gaariidha, nama hojii ufiitii fi iddoo qabu akkasii. An duraani warra soddaa isa si'a Sa'idoo, wallaahi warra Amaarranii kana isa si'a, warra soddaa kana, ganda soddaa kennaa isa si'a. Edaa inni soddaa bichaa miti, Arsiidha. Arsii bichaa miti, ilma Arbooyyeeti. Ilma biyya kiyyaa ta'uu akkamittiin hubadhe beektanii? Gaafa inni biyya gale sani, yeroo inni Itoophiyaa gale sani, warri inni sargii waame akka jiru warra biyya keenyaa, sargii Ayyuu Barakiinaa sanirratti inde keeffeanii, namni kun marru warra biyya keenyati jedhee. Ammallee deebi'ee mucayyoo tokkotu jira, warra Arbooyyeeti. Abbaa isii achi keessatti argee, suuraa screenshot kaasee, "Abbaan kee maal achi godhaa? Warra Sa'idoo sanii, ganda sanii maal godha?" jennaanini, "Bara Sa'idoo warra biyya keenyati" naan jette. "Akkamitti warra biyya keessaniiti? Maarree erga warra biyya keessanii ta'ee yookaan obboleewwan keetiin wal beekanii, maaliif YouTubeis hin banne yookaan maaliif hin banne?" jedhee. "Obboleewwan kiyyaa wal beekanii, ani garuu san beekuu, inni illee nan beekuu" naan jette. Akkasittiin hubadhe jecha. Yaani yeroo garii nuti maal seenaa afaan Oromoo hin dubbataa. Garuu ani Oromoo iyyuu san se'u wallahi duraan jecha akka duraan ani iyyuu yuutuubii kan hin beeku maal jedhaa hin banadhu. Inni yeroo san inni illeen afaan Amaariffaa hojjeta. Kalas waruma soddaa isa se'a hunu sirriitti afaan Amaariffaa danda'a, Amaariffaa haasa'a. Waruma soddaa isa se'a, Oromoo kennan se'u. Wallaahi ijoolleen Oromoo jechaadha nama akkanaa qabaachuu waa guddaadha beektanii. Maaliif jennaan yeroo baay'ee duraan irratti mee ilaala yuutuubii kana irratti ta'ee maali waanuma miidiyaa jedhame kana irratti jara jechaadha warra soddaa kana baqa akka beekamtii argatuu dandeettii argatu. Amma alhamdulillah Oromoon kenna dandeettii beekamtii argatanii mee ilaala amma Doktor Aslii jecha Doktor Aslii TikTok irratti beekamaadha, alhamdulillah Oromoodha jechaadha. Hunduu FB irratti ta'e TikTok irratti ta'e alhamdulillah amma Oromoon hedduun beekamanii beekamtii argatan. Duraan immoo warruma sani jecha warruma soddaa sani mee miidiyaa baay'ee irratti ilaala namni faayidaa nurraa argataa ture wallaahi isaanuma warruma soddaa sani. Ijoolleen keenya hin jirani amma garuu galanni rabbii kiyyaaf haa ga'u. Ijoolleen keenyallee hin jiran jechaadha. Ijoolleen Oromoo hedduun isii amma alhamdulillah yaani bareeda jirani. Miidiyaa kana fayyadamanii miidiyaa kanaan bakka guddaa ga'anii jirani. Miidiyaan kun duraanii isaanuman nutti fayyadama. Viyuuma kennan, laayikima kennan, waan gaariis hojjetanii samas hojjetanii osoo hin ta'ellee afaanuma isaaniitiin mee duraa wallaahi daawwaa tokkicha afaan Oromootiin argachuu ni ulfaata. Afaanuma isaaniitiin wanni hundi barumsi hundi ka darbu barumsa hunda ka hordofaa turre afaanuma isaaniitiin amma alhamdulillahi rabbil aalamiin Oromoon teennallee miidiyaa baratanii ustaazotiin aalimman keennallee waa hedduu irraa barachaa jirra, galanni rabbiif haa ga'u. Nulleen hunoo isaan duuban dhufne taffi taffi jennee waa barachaa jirra jechaadha. Akkasii miidiyaa fayyadamuun miidhaa namni hedduun miidhaa waan qabu se'an. Amma namni hedduun yoo yuutuub irratti hojjetanii baqa duriyyee kashlabbee nama se'an. Maadri maaliif akka akkas ta'e hin beeku. Atama nama tokko yuutuubii qaba yoo jette bakka ila ati duriyyee kashlabbee irra boodatti nama san biratti. Garuu kashlabbummaa miti. Biizinasiidha wanni kuni mallaqa itti hojjetta. Amma fakkeenyaaf nuti waan as jirruu fi baay'ee waan viidiyoon keenya laallamneef malee namni viidiyoon isaa 100,000 200,000 laallamu kuni yaani abbaa qabaataa guddaadha jecha. Maaliif jennaan birrii guddaa galcha. Nuti ammaa fi sahii namni nu laalu baay'ee waan hin jirreef nama meeqa nama 500 guddate jedhan 500 1000 birrii xixiqqoo nu kenna. Garuu akka isaanitti yoo guddatanii namni hagana baay'atu namni dilli kun namaa laale akkasumatti birrii guddaa irraa galchan jechaadha. Argitanii warri soddaa akkasitti nuti fayyadamaa ture. Oromoon keenya hin jirtu amma amma malee Oromoon duraan warruma soddaati jecha warruma soddaatiin nurratti fayyadamaa ture. Isaanumatu wallaahi nuti hin dhayinee hin laallafi hin dhayinee laayikii goonafi wanni jenna bakka birri guddaa argataa turan. Amma galanni haa ga'u ijoolleen keenya kun wallaahi babal'atanii diraamallee ta'ee waan fedhallee ta'ee piraankillee ta'ee kanuma kana jecha bakka hin jiraa mire hin laalanii yaani namni waan haraama hin ta'ini waan haraamaa immoo nutu hin laallu alhamdulillah. Inni biraa immoo namni tokko fakkeenya fi ijoolleen bakka waan akkasii baalagee wayii waanuma sirba wayii hordofan se'an fakkeenyaaf ijoollee hedduudha jechaadha. Yoo ati yuutuubii qaba jettuun bakka uu jedhanii sirraa dheessanii. Wallaahi laziim asla yuutuubii jechuun waan baalagee waan akkasii kana yoo ati gadhiifte inni iyyuu sin dabarsu inni ofumaan iyyuu diliiti godha. Waan hin taane kana waan hin taane bakka waan fufukkataa kana yoo ati irratti wanni jette innumtuu maqaa matuma isaatiifuu si jala viidiyoo san diliiti godha. Kanaafuu inshaallah namni fakkeenyaa fi namni tokko biyya ambaa dhufe macheem umrii isaa guutuu hojjettu mana namaa ta'een jiraatu. Kan dhiirallee jechaadha biyya namaa dhufee yoo biyya namaa si galee hanga biyya namaa umrii guutuu hin taa'u. Namni tokko gara biyyaatti galuun isaan oolu. Yoo biyya galeeyyuu kuni dalagaa dabalata ammaaf dalagaa dabalataati. Garuu yoo biyya galee mana ofii keessatti biyya ofii keessatti dalagaa gad dhaabbataa ta'ee irra dalaguu danda'a. Wallaahi hin gowwoomina ijoolleen mana namaa manni madaamii jettanii neetworkiin kun akkanatti hin argamu. Yuutuubii tokko monitaayizii isaa guutuu fi sa'aatii 4000 fi maatii 1000 nama gaafata. Maatii 1000 akka laayyotti Itoophiyaatti hin argattan. An fakkeenyaaf biyyaan baatettanii mana madaamii taa'aa hojii madaamii hojjetaa hojii keessanillee hojjetaa asitti cinatti yoo hojjetan yoo fakkeenyaaf asitti monii taatanii galtanii erga asitti monii taatanii galtanii immoo inshaallah yoo rabbi jedhe biyya galtanii jechaadha irratti hojjetuu dandeettan waan barbaadan irratti hojjetuu dandeettan. Wallaahi hin gowwoomina ijoolleen keenya. Ijoolleen hedduun bakka dalagama madaamii san itti dadhabnee hojjanna. Maaliif haga asii gallu ishii dalagaa isaaniin hojjanna, garuu gaafa asii galle dalagaa keenya uummatuu qabna. Kana jechuun dalagaa dabalataati. Gaafa asii galte immoo dalagaa gad dhaabbataa gootee dalaguu dandeetta. Mucayyoon takka dhiyoo mataan asii galte akkuma keenya duraan asirratti hojjatti, ijoollee wajjin garee jettee maalii jettee hirmaattee wanni jettee guddifattee asii galte. Wallaa erga gaafa galteeti mucayyoon sun ka duraan asitti viidiyoo takkaayyuu giddii sodaa namittiiti dhokataa gadhiiftu sirriitti irratti dalaydi. Amma yoo xiqqaate baatii takkatti naan jette, dhiyoo tan guddadhee dubbadhee waliin, baatii takkatti yoo xiqqaate 50,000 ol naa kafala naan jette. Wallaahi laziim yoo xiqqaate jette, xiqqaate yoo jedhame an baatii tokkotti 50,000 ol irraa fudhaa naan jette. Kanaafuu tolchi jabeeffadhu, tolchi irratti hojjedhu haga gaafa galtuuti naan jette. Eshi jedheeni kanuma kan itti haasofne. Kanaafuu namni tokko yoo cimee hojjete kanaa ol irraa argata. As baatii tokkotti dhiisi 10,000 yoo argatte hoo, mana kee keessa teette osoo hin dadhabin, osoo gaara hin bahin, osoo laga hin ce'in yoo kanarra argatte waa hoodeedha guddaadha wallaahi. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa, yuutuubii banadhaa, irratti hojjedhaa. Yuutuubii jechuun dalagaa dabalataatii, dalagaa bareedaadha. Tabban baatu, gaaran baatu, kunoo namni homaati prank ta'ee maalii ta'ee maalii ta'ee hojjattee kaani jettee kanuma hin laalan. Immoo amma asirratti fakkeenyaaf yoo si dabbaruyyuu jecha, mee fakkeenyaaf mee wallaahi akkuma maatii keetitti ilaalta warra si hordofu kana. Yoo si dabbaruu yoo dhuftee du'aa naa godhaa jetteen du'aa sii godhanii akkuma maatitti jecha. Yaani atummaa waan hin taane hin fidin malee, amma fakkeenyaaf warri nama arrabsu, warri maal jedhu kana hin fidin malee, atummaa waan baadagee TikTok irraa ol guurtee hin fidin malee, waan rabbiin irraa si gaafatu atuu irraa fagaatta. Atuu irraa fagaatta waan haraama ta'eef, waan rabbiin irraa si gaafatu. Garuu waan kanaan ala waan gaarii yoo irratti dalagde, waan khayrii, waan rabbii fi si walitti hin buusne, waan diinii kee hin balleessine, waan maqaa kee hin balleessine, waan maatii kee hin saalfachiifne, waan si hin saalfachiifne yoo irratti hojjetatte rakkoo waan qabu nan fakkaatu. Kanaaf obboleewwan kiyya, ani akka kiyyatti, akka zayituunati hojjetadhaa, yuutuubii banadhaa, irratti hojjedhaa. Yuutuubiin galii guddaa galchaa, faayidaa guddaa isinii qaba. Asii ijoolleen warra amaarranii, ijoolleen warra soddaa jechaadha, ufii banatte uf bichatti hin dhiistu, ufii banatte obboleewwan isiisii bantii. Mee ilaalaa, wallaahi ufii banatte nama meeqa banaa jirti jecha. Kanaafuu isinilleen akkasumatti ufii banattanii obboleewwan keessan, fira keessan, maatii keessan, nama hedduu banuu dandeettan. Wanti kun biizinasiidha. Nama laala, imaamma cabbee sanfaa nama meeqaa banti, maatii isii, hiriyoota isii, firoota isii, nama biyya isii. Ammallee timbiitii sallaalaa nama meeqa, hatta hojjettuu mana isii hojjettu, nama hundaafuu obboleessa isii jettammoo fira isii meeqaa kami kayoo biyya ambaa teennee fira keenya gargaaru, gaafa biyya kalle kana bannee itti kenninee hojjedhu yoo jennee namni hin hojjeta. Amma dhiyoo tana Sumayyaanii namicha tokko viidiyoo isii san jalatti argitanii, chaanaala biraati chaanaala itti gurgurtee ijoollee isaaniiti, ijoollee mata warra soddaa kana dhayxee waan viidiyoon barbaachisu waan jedhu kana hunda qabatanii nama baadiyyaatiin beeksisanii jirru sun kenniteefi irratti hojjetan argitanii. Akkanatti wal guddisan ijoolleen warra soddaa kun. Nuti immoo ijoolleen Oromoo even faamilii makeennayyuu, maatii makeenna, obboleewwan keenya, haadha abbaa keenyayyuu, yaani bakka gargaarsa mallaqaa malee waan akkanatti gargaaruun barbaannu. As baasaa, obboleewwan keessan haa hojjetanii, wallaahi haa hojjetanii. Kana banaa, harka kaaya, hoodhaa, hunu irratti hojjedhaa jedhaan. Ka quraana beeku quraana irratti haa barsiisu, ka barumsa diinii qabu diinii ofii ol bahee haa barsiisu, ka barumsa diinii hin qabne waanuma qabuun, waanuma fedhen, ka dandeettii diraamaa hojjetuu qabu, ka dandeettii nama kolfisiisuu qabu, ka dandeettii wanii waa hedduu. Namni ilmi namaa tokko kamiyyuu rabbii yoo uumu beekumsa garagaraa itti godheetiniin uuma. Namni akkanumatti callisee uumamu hin jiru. Hatta gowwaayyuu ta'u homaa uumama. Hojjetee yoo jedhe namni bakka guddaa ga'aa isiniin jechuu barbaadeeti. Please, please, obboleewwan keenyaa, dalaguma mana madaamii qofa hin dalaginaa, dalaguma mana madaamii qofa hin dalaginaa. Ofii keessanillee akkanatti waan akkanaa banaa, waan boru gaafa biyya galtanii irraa hojjetattanii. Ijoollee hedduudha asii biyya galtee, biyyarraa gaafa galtee isiniin birrii harkaa qabdu fixxe immoo gara biyya biraatti lammataa deebitu. Ijoollee teenna hedduutu jira akkas akka hin taane carraan keessanii. Wallaahi waan kana banadhaa, irraa hojjedhaa, irraa fayyadamaa isiniin jedha. Yoon dogoggoree yoon balleesse dhiifamaa, garuu isinumaa fi maal jedhaa, fakkeenyaaf ani gisee meeqaffaa isaanaa kaffale. Gizee meeqaffaa isaa naa kafale? Yeroo 4 moo 5f naa kafale. Alhamdulillah, ofa jalqabee jechaadha. Xiqqoo naa kafalee, guddoo naa kafalee, naa kafalaa jira. Waan itti laffa'e argataa jira. Namaa kafala, bareeda namaa kafala. Kafaltiin isaa amma akka hojii keetiitiin, yoo fakkeenyaaf ati sirriitti viidiyoo guyyaarraa 3 2 gadhiistee sirriitti hojjette, mallaqa guddaa sii kafala. Yoo ati mootu guyyaa takkatti viidiyoo takkallee sii kafalta haguma sani. Wallaahi ijoolleen hedduun isii bakka hedduun isii bakka akkanumatti yeroo ofii ka dabarfattu kun sirba laaluun kun, diraamaa laaluun kun, maaliin yeroo ofii gubdee dabarsiti. Yeroo keessan gubdanii dabarsuu manna waan akkanaa kana banaatii irratti hojjedha. Waan akkanaa kana banaatii dalagaa uummadha. Wallahi dalagaa uummadha isiniin jedha. Inshaallah kaa Rabbiin nama waan khayrii khayrii qofa irratti dalagee irraa milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Obboleewwan kiyya, akkanumatti callisanii hin taa'inaa isiniin jechuufi, yaani yaaduma kiyya jecha, waan na fayyade tokko obboleewwan kiyyaaf dabarsa jedheeti. Yoon dogoggore, yoon balleesse, na offolchaa, dhiifama isiniin jedha. Osoo dalagattanii immoo annatti tola, inshaallah. Akkas obboleewwan kiyyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yoon balleesse dhiifama guddaa naaf godhaa. Galatoomaa. Like, share, subscribe hin dagatinaa.